لكن خلاص هكا جمة تاتين بيكن خلاص ديسي مال قوت إن شاء الله غير أديتو مالي جني مال قوت ميت مال سفيا مال قدار تمي ونتو دار تمالي مالي يو أرسيدا مالي أكس أرسيدا يا مالي لجي سلام لجي كان فايدة متن سمو كيسن تبوشتي دا مالي وانا كان سلاكا فايدة أمتا أماراتي تفايدة وانا كان وما تفايدة ما لجي وانجا دوسن إنو ما يوهم بيتني بقى واللي لجي جدتنا سلا قماطة تفيدم أمارة تفيدم مالي لجي جزء لجي جد كان بقى ما شاء الله سمارت مسجين بقى إيه ما شاء الله سمارت كسمون فقات كبر مسام فقات يدو لجي يبالي لجي يأرسي أسلا لجي إيه ما شاء الله برمسان فقات سرّي كيسا ينجرتو كسرّي كيسا دومي يجو كأودو سرّي كيسا جرو سرّي كيسا دوم كاكاسي سنو سولدتي ديمي وان بلانش لدتي برانينا تنفقات وكاسي سنو سولدكان كو ديمي يجو وصول في لدكي ديمي كاكاسي سن لدمكي يسو ديمي يجو واتا كنا تنفقات واللي يدوان قماطة تفيدم أمارة تفيدم واللي واجر وان سهانين واللي يدوان يجو أما تجمع قبي مالي 5G كيدو كمي قدي ديمي روزا كان كيسافري كونكا أنا أصلي عشان قلتي كيسافي كاي كلا كاتي جلنا كومنتي بريسا ده روزا كان كيسافري ري ما تيك توكي كي أنا مقاقي أسرع هنجي وانو في جوه كونو وقع فريتي فايدة مجرى وقع شان تيك توكي أنا الجبانة دي مقاقي هنجي بروفايلي كي سنو يو أكم نتيتولي يو أكم نتيتولي بك سيا بابر مي إنو يعني فولو سيقول مي نحمي هربا يددولي جي خمسة يجيرالي جي جماعة مو مالي يو سبونتو جماعتي قافا كان مو شقوتي أرسيتي قافا كاني سبونتو أرسيتي قافا كاني كتاب بدي كومنتي ربرستي بروفايلي فاتا مي حبيبتي إن جدي فولو سيقودا مي شيطان ديمون نما جدي فولو سيقودا إن جدي فولو سيقودا قافا فولو سيقودا إن جدي فولو سيقودا أمتا قوياف برا راجج جيرا ودي فؤاد مالي كده كم كبيري بانتي بتوفي غاري فاتي ديرتي زين جدي نرفز ديمتي بيري ديمتي كوشين عربا هجتي ملاجي سبين هاتا تو بتوفي شامبو لفنساني كتو وان نما بتوفي نكابو ديمي أكا ديراتي هجتت لو دلقات لو جيرات لو بولي سكي ديرا كيسا يوصل لاكا ينتا قدي mana jaza Saudi da fi Dubai tetini berrini mullaci atini areda qulqulleeffatu sabi rifeensa baba jedhaatiin qulqulleeffatu dubartiin si bitaa shampoo dubartiin si bitaa dhiira keessa laakkaamtanii gadhii wal gahi kakka keessanii saddee walitti qabee horadha saddeet wallaahi kakka keessanii saddee walitti qabee nan horadhaan saddeet jechuun saddee walitti isin qabee nan horadha ummata jiruun harkaa duute biyya irraa bahee malee re'ee gurguratee biyyaa bahe saddee wali qabeen horadha kakka keessanii yaa ka harka gingilchaa kannii Dubaay mana ijaazaa taa'ee isiin hojjattee birrii itti fiddi dhiiraa lakkoofsa dhiiraa keessa jiraa koomentii naa barne sana jedha dhufe Suudii mana ijaazaa keessa taa'ee isin deemtee arabarraa feetu zinaa daladdee feetu hojjettee feetu waan barbaadde gootee mallaqa itti fiddi saniin deemee areeda qulqulleeffatee rifeensa farrasatee lakkoofsa dhiiraa guutee gastii keessa taa'ee nama arrabsa. Ka osoo jiru du'e. Isin illee inshaallah takka lama sadii afur shan jettee ta'a. Sagalee dhiiraa sagal baratteetu koomentii naa barreessata belbeltee parastaamoolii mudhii kutee fite garaa kukkutee fite.
parastaamoliin kukkutee maadaatii itti ta'e bukurii itti ta'e jechuudha. Fuulli kun inshaallah waan doobbii irraa harkisan fakkaata. Bukuriin kun dhab godhe maadaatiin kun dhab godhe garaachi kun belbelee dhumate mardhimaan takka keessa hin jirtu kukkutamee dhumate achi koomentii yoo gisee si barreessu barta gubatti kana koomentii si barreessa gisee koomentii si gootu ta belbelte tun miskiintichi gaafa kaani xumura irratti tokko itti numa heerumti mallaqa baasee fuudha maashaallah mallaqa baasee fuudha ta mudhiin isii addaan citte tana jechuudha mallaqa baasee fuudha ulfooftee ilmoo dhaltiif hin dhaltuu yaa alla kariim hin dhaltiif hin dhaltuu isii alla kariimi eessaan dhalti gadaamee isaan cicciree saabatee tokko jala hin teettu 90 jala teetti barakaan kaanii godhi yoo argite barakaan kaanii godhiin argite barakaan kaanii 19 2023 kabiraatii godhiin 24 kabiraatii godhiin 25 kabiraatii godhiin 26 kabiraatii godhiin gaafa kan miskiintichi gaafa achii waa gabbaree tokko gaafa achii fuudhe ilmoo argachuu hin dandeettu mudhiin ciccitte takkana tanan naarrabsuudhaaf rakkata kan isin waliin ciiftanii kaatanii jijjiirtanan ammoo asumatti ilaali ilkaan adii tanaan abbaa barbaade waliin kolfee abbaa barbaade fooloo godhee abbaa barbaade anfooloo godhee kolfee taphadhee jijjiiree bira tara'an kan isin teettanii dhandhamtanii ilaaltanii jijjiirtan san asirra taa'e hagana isin caala bar hagana isin caala hagatti kana isin caala osoo beektani silaanatti deema jireenya keessan jiraadha waggaa meeqa hojjettanii jireenya keessan dhiirumaa bicha paantii bituu ta'e dhiirumaa bicha mullaacii bituu ta'e dhiirri si fuudhe hojjetee si haa jiraachisu hojjetee si haa jiraachisu si fuudhee miti hojjetee si haa jiraachisu dalagee hojjetee si haa jiraachisu akka dhiiraatitti dalagee hojjetee si hin jiraachisu taanaan ati waa dhiiraa waliin hin jirtu hojjetee dalagee si hin jiraachisu taanaan jechuudha hojjetee dalagee si hin jiraachisu taanaan waa dhiiraa miti jechuudha sun situ fuudhe malee hin fuune jechuudha warra mana dubartiin kireessitee faa galuutu barnaa rabsaa dhiirri faati warra mana dubartiin kireessitee fi galu obboleessa kee beelloo uffadhu deemi beelloo uffadhu hoo jettee si haa fuutu ashaawinna sitti barnaa asirratti ka dubartiin mana kireessitee fi achi shaantaa fudhatee achi galu gaafa inni waa sitti dubbatee hin jedhe inshaallah hudduu qullaa arii maskootii irraan gad darbii fi haala gabu'ee uffatu surree maskootii irraan gad darbii fi haala gabu'ee uffatu surree lagatti liiftii hudduu qullaa liiftii irra gadi bu'ee laga bu'ee haa uffatu utii dhaba dulloomte heerumi dulloomte silaatillee amma kana booda waa'ee heerumaa yaadda laa waa'ee heerumaa yaadu waa'ee dhaluu yaadda lakki akka kan kee parastaamolii mudhii na gosse akka kan kee kiniiniin ol darbataa jala dhiira jala gachiisu sa'aatiidhaan mudhii na gosse lakki hin dhalu lakki akka kan kee parastaamoliin hidda ilmoon itti uumamtu na gosse lakki kana booda heeruma yaadda lakki akka kan kee yookaan qambootti yookaan distitti heeruma dhiira rifeensa irraa cirutti heeruma dhiira kiraa mana irraa kan falutti heeruma ofii kiyyaaf gabbaree of fuudha wallaahi jedhi taada maal godhu beelloo godhattara inni beelloo haa godhatu ati suufan uffattu inni beelloo haa uffatu kushina keessa waggaa ji'a 7 ji'a 8 dalagee inni suufa uffatee abaaboo diimtuu qabatee laddafii dhaabata an beelloo uffadhee dhaabadha akka dhiiraatti dalagee akka dubartiitti heeruma laa wallaahi hin jettu kaa amma heeruma yaadda heerumtee waggaa 5 waggaa 6 keessa jirta maaf ilmoon dhalinati
erga heerumtee jette waggaa 5 waggaa 6 keessa jirta. Maan dhalin qotteeteetiin waa qabachuu dide moo tubboo isaatiin waa buusuu dide? Maan dhalin ati? Eessa si keessa dhaqaara? Garam si keessa deebi'aara? Eessa bu'aa jira? Wayifuu inshallah kiniiniin ganama galgala nyaattu haada shiboo elektirikii si fakkeesse. Eessa dhaqaa jira? Eessa si keessa dhaqaara? Akka kan keessan heerumee waggaa 8 inshallah ruuziidhaaf kiniinii gittim godhaatiin haa jiraadhu hedda inshallah hanga lafeen teeta dugugguruu guddaa kerker na jettutti akkasii wallaa jedhi kaa. Amma atillee dhiiratu si fuudhaa dhiirri si fuutu hin jirti. Rabbiin kiyya na haa jiraachisu. Dhiiruma intala tanatu fuutu rabbiin haa agarsiisu subhaanallah. Ijoolleen isii tuun Itoophiyaa jirti, tuun biyya Arabaa jirti, tuun Shintibeetii jirti. Ilmoon isii akkan. Tuun Shintibeetii jirti, tuun Itoophiyaa jirti, tuun biyya Arabaa jirti. Akkas ta'uu qabaan. Hin jettu kaafifti. Wallaahi. Guddisa badaa mara. Si ajaa'ibu. Nima laalaa bara. Sim jedhee laalaan. Akkana sim jedhee laala. An baasee beelloo uffadheen fuudha. Gaafa dhiira akkasii argadhe. Dhiira qatittee rumtee san argite. Dhiira qatittee rumtee san. Goflola qatittee rumtee san beelloo uffadhe. Inni beelloo haa uffatu an suufa uffadhee fuudha. Akkasi fuudhee isin agarsiisa. Kiraa mana irraa kan fala taanaan rifeensa mataa irraa cira taanaan inni beelloo uffata an suufa uffadhee fuudha. Maal rakkoo qaba? Akkasittiin fuudhee waliin jala. Ala balazaa hin jiru. Akka teerumtetti hin heeruma. Ammallee biyyaa bahee hojiidhaaf Suudii dhaqee achitti heerumee ilmoo dhala. Yaa wallaahi. Biyya bahee onnoo dhaqee Suudii dhaqee achitti heerumee ilmoo dhala. Gaaf kaan ilmoo xiyya achii kaargoo godha. Warri kan kee mallaqa kaargoo gootiif si eegaati ilmoo kaargoo goota. Isa sirraa qabanii gara biyyaa galchan biyyatti biraa fuudha. Asheetti ati ilmoo waliin wanna jetta. Ilmoo tantee gaafa kan kaargoo goota. Ilmoo naadhaaf abbaa malee gara biyyaa galtee akka waan inshaallah waaqarraa gabbuute kanatti. Mallaqa kaargoo gooti jennaan ilmoo kaargoo goote akkasii. Maakiroo sekendii takkaaf ilmoon tiyya na biraan kaata bibi ilmooti haadha tiyyatti hin dhiisu ilmoo kiyya. Haadha ta'ee guddisa. Hin jedhee dhaluu bichaa osoo hin taane gizee dhaletti ilmoo tiyya haadha ta'een guddisa. Haadha ta'ee fi kabajaadhaan badaan mishaa barsiisee. Gaafa heerume jechuudha. Akkasitti guddisa ilmooti. Kabajaa barsiisee. Qunxuuxee. Ka'ee hiixadhee dha'uu osoo hin taane ijaan. Fakkeenya nyaaraan ijaan dhaheetiin ilmooti akkasitti guddisan. Akkasitti kabajaan guddisa. Osoo haadha sagateef haadha kashalabbee haadha faayidaan qabne irraa dhaladheeti ayyoota nama daandii gubbaa dhaabatu jechuudha. Nama yookaan lubbuun tiyyaa jiraachuun isii shakeeti. Osoo haadha kabajaan qabne haadha waa takka wannoo hin qabne irraa guddadheeti jechuudha. Baranda bultuu irraa guddadhe yookaan ammoo haadha keellazii maqamaaf bichaa na ulfooftee ji'a 9 na dhaltee achi gara kan akkatti na guddifte hin beekneeti. Nama yookaan yoo tana karaa gubbaa jiru. Nama yookaan jireenya iyyuu hin qabne jechuudha. Nama akkasiiti. Wanta baay'eetti yoo taree taate malee tana maatiin waliin arginu kun kan jazba. Kosi. Ka ijji kun goda keessa bade jechuudha. Ijji goda keessatti. Maqatu dhiiraa. Ijji kun achi keessa jira kun goongiraa keessatti taree ijji as keessa. Bukkee deemii lafa qotiiti nyaadhu. Beelayaa.